Akadawid laganane Aka Isra Masikone Aka Mariam Kabarone Chilla Zifar Fana Bagagamadan Bagagamani Manni Christiana Tullu Raju Thakul Gullu Petrosi Fi Paulus Misin Sutamurasat Ofo Gara Gara Lama Erraka Walitika Bamani Mulde Barakuma Lama Fi Kutasagal Akalakofs Auropa Timarinjal Kaba Kanta Sifa Meyo Tau Di Fanno Guddal An Manni Christiana Fangid Dugalei Fati Akka Ijara Mufi Ademe Hojiin isaa kutaalan laba Minnesota gahee hanga murtii argatutti bifa garaa garaan hojiileen hojjetamaa turullee tajaajilichi bal'achaa deeme. Kutaalan labaas gaafii isaaf dhiyaate deebisee manni kiristiyaanas ijaarame fulbaana 26 bara 2021 eebbifamoo abbaa keenya Dr. Eustaatiyoosiin. Eebbifamee tajaajilaaf banameeti jira. Manni kiristiyaanaa keenya kun xiyyeeffannoo guddaadhaan afaan sabni dhaga'uun tajaajila guutuu kennu yoo ta'u, kana milkeessuufis qaamolee garaa garaa waliin taanee hojjechaati jirra. Egaa sirni kabaja hundeeffama isaa gaafa sadaasa 21 bara 2021 akka lakkoofsa Awurooppaatti waan kabajamuuf ganama sa'aa 6 AM irratti mana kiristiyaanaatti waaree booda sa'aa 2 PM irraa eegalee ammoo bakka galma hawaasa Oromoo Minnesotaatti sagantaa garaa garaa qabannee isin eegati jirra. Isaan fayyine sillaasee uummatti dutkaana manno Kanaaf hawaasni keenya qaaman argamuu dandeessan hundi keessan mana kiristiyaana seena qabeessa kana biratti argamuun eebba saganticha akka hirmaattan isiniin jenna. Horee mana kiristiyaana Tulluu Raajotaa Qulqulluu Phexrosiif Paawuloos. Sillaasee faarfannaa bara baraanii.